Nageenyi keenya Gooftaa Yesuus Kiristoosii fi badhaadhinni isaa addee jirtanutti hunda keessaniif haa ta'uuti. Guyyaa har'aa dubbii Waaqaa Wangeela Maatiyoosii boqonnaan isaa 11 lakkoofsa 28 irraa waliin ilaalla. Kana itti isin warri ba'aa ulfaattuu ba'atee dadhabe marti gara kiyya koo'aa ani isin forfachiisa. Tun dubbii Waaqaatii galanni Waaqaa ta'u. Kanaafuu Gooftaan Yesuus Kiristoosii obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, haadha kiyya, abbaa kiyya akkas isin jedha. Warri ba'aa isin ta'u ulfaattee, warri jireenyi keessa isin dadhabeeru, warri dadhabbii garagaraa keessa jirtan gara kiyya koo'aa ani isin forfachiisa. Wanni foora jedhamtuni yookaan wanni boqonnaa jedhamtuni ilmaan namaatii akka malee barbaachiftu. Jireenya namaa keessatti le'aa leetoo namaa keessatti yoo boqonnaa hin jiraatin rakkoo hantu. Namni hin boqatin, namni hin forfatin waa hojjatee hin danda'u, ciratee hin danda'u, bocatee hin danda'u. Kanaafuu boqonnaa dubbii jettu, foora dubbii jettu yoo laallee jenne ilmaan namaatiif wanni kun waan barbaachisa. Tanaaf namooti foora barbaarsa, boqonnaa barbaarsa gara namaa dhaqanii, gara mootummaa dhaqanii, gara mana seexanaa dhaqanii, gara mana unii dhaqanii, gara waan garagaraa dhaqanii dhugaa hin jirtu. Ammoo tunduudiin nama hin boqochiiftu, tunduudiin nama forfachiiftu. Wanni nama forfachiisaa Kiristoos. Ba'aa qadda, dadhabbii qadda, koo gara Gooftaa kana. Gooftaan kun akka malee si jaalata. Jaalala keetirraan takaate lubbuu fi aarsaa godhe ifi kenne marroo teetiif dabarsee fi kenne si wadateera. Kanaafuu hadhalee akkas isin jedha. Mucaa kiyya, intala tiyya, koo ani si forfachiisa siin jedha. Ba'aate sirraa hiika siin jedha. Biyyi lafaatu nama forfachiittee hin dandeettu. Hariyaan nama forfachiittee hin dandeettu. Tarii wanni nama forfachiisaa jiraatuu dandeetti haga diqqaa, haga yeroo. Namni haga fiitti nama hawwa godhee nama forfachiisuu yaaluu danda'a. Sun marti garuu foora dhugaa teetee hin dandeettu. Foorri dhugaa, boqonnaan dhugaa Gooftaa Yesuus Kiristoos. Lubbuu isaan qanne boqattee hin dandeettu. Numa nyaatti, numa unti malee, numa baatee galti malee. Lubbuun Kiristoos hin qanne boqattee hin dandeettu. Boqochuu barbaadda. Ba'aate hiikatu barbaadda. Koo gara Gooftaa Yesuus Kiristoos. Inni boqonnaa fooniille ta lubbuulle. Gooftaan Yesuus Kiristoos si jaalata. Kanaaf akkana siin jedha. Koo ani si forfachiisa siin jedha. Rakkoon bacaa keenna ba'aa achitti kannee dhufuu barbaanna. Namooti baay'ee akkas jedhani. Waan kana lakkisee gara Gooftaa dhufa, waan kana dhiisee gara Gooftaa dhufa. Obboleessa kiyya ifin sobiin. Nami ifiin walakkisee hin danda'u. Ka'uun looyyateeti. Ka hatullee yennaa teeti. Hunna fiitii wafiin bahee hin danda'u. Haba'aa sanduudii namarraa hiikee bilisa nama baasu ilma Waaqaa ka ta'e Yesuus Kiristoos. Inni ammoo nama boqochiisa. Boqonnaan dhugaa isa bira jira. Gara boqonnaa dhugaa kanaa koo Gooftaa Yesuus Kiristoos si jaalata.
gooftaan Yesuus Kiristoos hadhaaf haga bara baraallee inni kaanuma eebbifama. Anasila doa ifiduke